Wamichake male nguri konage fane ubadilale firri fano koranan anne atgaru kodako dipate jirke na fe botilate nafdawate atgaru kodako dipate jirke na fe botilate nafdawate Biya gari notis biya kamna Mamarga ke no badafte Kalate ke isaf komen kamnu Kanuti dabre nuti rete Dama toko isanu ke kesu Kanina fan terasa gubatu Madukan sabas sajallatu Agau Yetu kamnu yadabuni Agau Iyo fi kesato adabuni Agau Iga kulkulu dandalasuni Agau Obbola nuri walbukuni Agau Yutare boda nakamuni Agau Asyo fi rati tufatamuni Danta satif isinfini Isa gara satif isinbule Sabake sanyin kalingone Dugan bule dugan kanjiratu Wakayo nama tokokasi Iya sab nama tokokasi Wakayo nama tokokasi Sanyikov nama tokokasi Wakayo nama Wagayo nama tokogasi Biyakov nama tokogasi Wagayo nama tokogasi Walalam nama tokogasi Wagayo nama tokogasi Agau sanyitu kuda gogoduni Agau ijole patu kuda basuni Agau ilmana masari kite suni Agau panguduni do finale kudi Agau shamarani hori nangurguruni Agau Yorma keset salbachuni Agau Imi mani ye satim buluni Agau Dalana morir malfachuni
kamna mamarka ke nu badafte galata ke isaaf komen kamnu kamnu ti dabre nu tirate nama tokko isanu gegesu kanina fantera sagubatu nama dukan sabas ajallatu agau aturte harkadu atafuni agau urani hada yesatuni agau adunya gadada nubekuni agau liye samadu itoni agau nagaan waaqayyoo gooftaa machaa lafa jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u fagoodhaaf dhiyoodhaati sagantaa keenya kanaa hordofaa kan jirtan hunduma keessaniin nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u jedha kun as biyya Norway magaalaa Oslo irraati kan isin qaqqabu sagantaa waaqeffannaa kallattii waldaa kiristaanaa warra wangeelaa Oromoo Oslooti nagaa keenya isa ho'a isinii dhiyeessinaa ana wajjin irraa obbolootni nu tajaajiluudhaaf kunoo fuuldura keenya jiran obboleessa keenya lubaa jeetoo hordofaa as biyya Norway magaalaa Bergen irraati akkasumas immoo faarfataa Abbabaa Tamasgen California San Diego irraati kunoo fuuldura keessan jirra nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u faarfannaa amma obboleessi keenya Fedhesaa Mikaa'el faarfatee haa ga'u jedhuun sagantaa keenya jalqabnee jirra egaa guyyaa har'aa sagalee waaqayyoo bal'inaan yerootti dhageenyu qabnaa lubi jeetoon sagalee waaqayyoo nuuf dhufaa akkasumas waaqayyoon akka gaariitti faarfannaa nu waaqessinaa obboleessa keenya Abbabaa wajjin anis immoo sagantaa kanaa isinii gaggeessuudhaan qindeesseen isin biraan ga'aa maqaan koo Roobsan Makkooti mee waaqayyoo kan inni wajjin ta'uuf amma isin sagantaa kana sheer gootanii hiriyoota keessanii qaqqabsiisan namoota immoo ammayyuu isin ga'iin jiran immoo akkasiin gara kanatti affeertaniif mee hammasitti waaqayyoon hin kadhannaa sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisa faarsaa 145 lakkoofsa 9 irraatiin gabaabsee eegan dubbisee booda gara waaqeffannaatti seenna akkana jedha faarsaa 145 waaqayyo nama hundumaa fi gaariidhaa jedha hojii harka isaa hundumaafis hin hojjetu iddoo biraatti immoo maal jedha waaqayyo gaariidhaa jedha gaarummaan isaa immoo bara baraan waan ta'eef isa galateeffadhaa jedha maqaan waaqayyo gooftaa machaa kan eebbifame haa ta'u firoottan koo waaqayyo gaarummaa isinii oolee aduu guyyaa har'aa kan agartan akka koo waaqayyo eegumsa dinqisiisaa nuu godhee waan hin mul'anne jalaati balaa mul'atuuf hin mul'anne dhoksaatiif fuulleetti kan darbatamu jalaati nu eegee nu tiksee har'aan isa nu ga'e waaqayyo kana galateeffachuudhaan jalqabna guyyaa keenya yeroo keenya sagantaa keenya kan ammoo dabarsinee waaqayyotti laanna akka waaqayyo fi isaatiin nu gaggeessuuf mee waaqayyoon gabaabsinee galateeffanna si galateeffanna waaqayyo gooftaa machaa galataaf oqubaa yaa waaqayyo elaa ati waaqayyo gaariidha gaarummaan isaa samma bara baraatti jedha waaqayyo kun hojii harka isaatiif hinoo jedha kun immoo dhugaadha jireenya keenya irratti agarre gooftaa bara bara elaa akkati nu ho'itu akkati tiksee gaarii taate akkati waaqa gaarii taate gooftaa ko qabatee keenya irratti agarre gargaarsa nu ta'eef ho'ina nu ho'iteef oolmaa nu oolteef galataaf oqubaan siif haa ta'u cabuu lafee mudhukuu foonii dhangala'uu dhiigaa malee eeddee tiksitee hamma guyyaa har'aatti gooftaa har'aa waan nu geesseef galataaf oqubaan siif haa ta'u gooftaa elaa guyyaa har'aa immoo guyyaa eebbifamaa guyyaatti fuula kee barbaaddan
guyyaatti sirraa dhageenyu guyyaatti siinu waaqessinu gooftaa koo waan nu laatteef si galateeffanna. Gooftaa koo sagantaa kana dabarsinee sitti laannaa ati ofii keetii geggeessi. Elaa yaa Waaqayyo faarfannaa lafa kanatti ta'u waaqeffannaa asitti ta'u sagalee asirraan darbu hundumaa keessatti tulfaadhu. Ulfina isaa daguugiitii ati fudhadhu. Obboleessa keenya sagalee Waaqayyoo nuuf fidee dhufu gargaari. Wajjiniin ta'i arraba isaarra taa'iitii ati nutti dubbadhu gooftaa. Sagalee fayyinaa, sagalee jajjabinaa ati saba keetiif ergi. Fagoof dhiyoo taa'anii ilaa fagoof dhiyoo teessee lubbuun see eeggachaa jirtu har'a atuu sin argiin hin deebi'u. Waaqeffannaa obboleessi keenya faarfannaa obboleessi keenya gooftaa fidee dhufu keessaan ati ulfaadhu. Gooftaa bara baraa ilaa galata asirratti si dhiyeessinu kana waaqeffannaa asirratti si dhiyeessinu kana galata finnee dhufnu kana foolii urgaa godhiiti teessoo kee irratti ati simadhu ati urgeeffadhu. Gooftaa koo ana sagantaa kana gaggeessuus nu gargaari. Konnekshinii keenya ilaa gooftaa tamsaasa kana teekniika isaa hundumaallee dabarsinee sitti ilaalla. Ilaa gooftaa koo rakkina tokko malee fagoof dhiyoo namooti jiran haa dhaggeeffatan ergaa guyyaa har'aa. Miilla namootaa sitti ariifachiisi. Gurri namootaa lapheen namootaa banamee gooftaa sagalee fayyinaa haa dhaga'an. Isa kana waan gootuuf si galateeffanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin. Ameen. Luba Jeetoo fi Abbabee Biraatii yoo sagaleen banameera ta'ee sagalee Feesbuukii gadi nuu qaba. Waaqayyoon guddisnee galateeffannaa firoottan koo egaa sagantaan keenyaa jalqabee jira. Akkasin sheer gochaa jirtan immoo nan amanaa amma kallattiidhumaan gara waaqeffannaatti ceenaa obboleessi koo faarfataa nu jaallannuuf kabajnu Abbabaa Tamasgeen faarfannaa isaatiin nu har'a nu tajaajiluuf fuuldura keenya jira. Anaa dhufu Abbabe. Isinis baga jiraattanii baga nagaan nu eddanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo gaariidha akkuma ati jette. Ameen. Egaa atti nuuf uftaa waaqeffannaa. Maqaan Waaqayyo haa ulfaatu. Obboloonni duuka buutuu Kiristoos taatan addunyaarra jirtan hundumti keessan ayyaanni Waaqayyoof eegumsi Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkasuma immoo karaa laayinii kanaa teessanii dhaggeeffachaa kan jirtan sagaleen Waaqayyoo sagaleen jireenyaa mana keessan keessatti jireenya keessan keessatti bultoo keessan keessatti hojii guddaa haa hojjetu. Hin amanna Waaqayyoo karaa qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Waldaatu cufame malee laphee keenyatu cufame miti. Yes. Laphee cufuu hin danda'u seexanni garuu waldaa cufuu hin danda'a namni. Haa ta'u malee sagalee Waaqayyoon kan sodaatan jireenya bara baraa akka galan rakkina abidda keessa akka darban sagalee Waaqayyootu dubbata. Macaafa lallabaa boqonnaa 12:13 irratti Waaqayyoon sodaadhu abboommii isaas eegii kun nama hundumaarraa hin barbaadamaa xumurri dubbii dhageenya hundumaas isa kanaa jedha. Wangeela seera uumamaarraa kaasee amma mul'ata Yohaannisitti xumurri dubbii kutaa kanaadha. Macaafa lallabaa 12:13 Waaqayyoon sodaachuu, Waaqayyoof abboomamuu, Waaqayyoon sodaannee, Waaqayyoof abboomamnee bara jireenya keenya akka dabarsinu immoo Waaqayyo hunduma keenya gargaaru. Ameen. Waaqayyo waan hundumaa immoo nu dabarsa. Maqaan isaa galateeffamu. Kanaaf gara sagantaa kootiittan ce'aa. Obbolooti laayiniin kanarra jirtan Waaqayyo dachaa isin haa eebbisu. Akkasuma immoo itti dadhabdanii laayinii kana bantanii tajaajilaa jettanii warri nu afeertan obboleessa koo isinis Waaqayyo haa eebbisu. Waldaati keessa jiraattus Waaqayyo haa eebbisu. Tajaajila keessa Waaqayyo haa eebbisu. Ulfaadhaa galatooma. Ameen. Ati naaf gaariidha jedha faarfannaan koos. Ameen. Waaqayyo gaariidha. Yes. Ati naaf gaariidha. Ati naaf abbaadha. Ati naaf waan hundaa. Chapa koo siin fayyee. Miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha. Chapa koo siin fayyee. Miidhama koo baay'ee Yesuus koo sittan irraanfadha.
ati naaf gaariidha ati naaf abbaadha ati naa waan hundaa jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee Yesuus koo sittan irraanfadha yemmuu ittiin taa'ee yaadu karaa tirrana fidde bubbeef qilleensa hamaa situ narraa gab godhe dandeettii kootiin miti yookaanis jabina koo hin qabuun tooftaa biraa waaqayyoo dhalfinni koo ati naaf gaariidha ati naaf abbaadha ati naa waan hundaa jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee Yesuus koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee Yesuus koo sittan irraanfadha hidhaa jaalala keetu harki seena fideechi asiin turree biddoon koo fagoo galaanaan achisi kunoo rakichaan achi otuuti naaf taane kennaarra caalu hin qabuun carraa biraa balbalattiin ol galu ati naaf gaariidha ati naaf abbaadha ati naa waan hundaa jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee Yesuus koo sittan irraanfadha midhaa jaanin argamne mala maltummaa narraa taboon qabaanne iji kee dursee argee isa ribee nagaadu situu narraa qolatee gooftaa galata fudhu ati abbaadha ati naa waan hundaa jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha jaba koo siin fayyee miidhama koo baay'ee gooftaa koo sittan irraanfadha ammalani maya gooftaa maalan deebisaa gochaanii ana waan hundarra caalaa na godhachuunoo mucaa kee barbaachi kee kun na dhiibaa eessaana fiddee waaqamoo lafaa namni na hubanne na waan teettaa fagoo ammalani maya gooftaa kan deebisaa gochaanii ana waan hundarra caalaa
nagoora chuunoo mucaakee barbaachi kee kun nadhibaa isaan afiddee waaqa koo lafaa namni naanu bannee na waan beektaa fagoo fagoo. Iddoo boo'ichaa wacaati nagaaf tasgabbiin hin jiru achi middootii na fiddee firrillee naman gargaaru ammaanani aaya gooftaa maalan deebisaa gochaa kee anaan waan hundaarra caalaa nagoora chuunoo mucaa kee barbaachi kee kun nadhibaa eessaan afiddee waaqa koo lafaa namni naanu bannee na waan beektaa fagoo fagoo. Barbaachi kee kun nadhibaa eessaan afiddee waaqa koo lafaa namni naanu bannee na waan beektaa fagoo fagoo. Barbaachi kee kun nadhibaa eessaan afiddee waaqa koo lafaa namni naanu bannee na waan beektaa fagoo fagoo. Inni waaqayyo fataman immoo waaqayyoon waliin waaqessinaa. Kaleessa na gargaartee borimmoo nan dagatu. Kaleessa nu geggeesse waaqayyoon hin dagatu. Maqaan isaa galateeffamu. Kaleessa na gargaarte borimmoo nan dagatu. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Kaleessa na gargaarte borimmoo nan dagatu. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Olmaa keetu na keessa finiine faarfadhu naan jedha shubbisi naan jedha murtii naan jedha. Na keessa finiine faarfadhu naan jedha murtii naan jedha shubbisi naan jedha. Mudaa jireenya koo gooftaatu na dhokse holqa dhagaa gidduu haadhee na guddisee na danda'ee naanoo na baatee barruuta kana dhugaa ba'u attamittan isaa erganni naaf ta'e anis nan taafi diina konnoo wadhaa boqonnaa ragalfii. Erganni naaf ta'e anis nan taafi diina konnoo wadhaa boqonnaa ragalfii. Erganni naaf ta'e anis nan taafi diina konnoo wadhaa boqonnaa ragalfii. Kaleessa na gargaarte borimmoo nan dagatu. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Olmaa keetu na keessa finiineetu galataa si dhiyeessa. Olmaa keetu na keessa finiine faarfadhu naan jedha burraaqi naan jedha shubbisi naan jedha. Na keessa finiine faarfadhu naan jedha shubbisi naan jedha. Hallelujah. Abbaa mo'icha leenca daawwiti goota beekamaa abbaa barcuma
Lolte mosisuni siva maluma Mutabi kama Abba bartuma Lolte mosisuni siva maluma Bamu ija Lenja dawiti Lenja dawiti Lenja dawiti Mutabi kama Abba bartuma Lolte mosisuni siva maluma Gati Ojaderata Irresa lalle baay'ee daadata Eeboo mirmirse danuu geeyse garuu Waaqayyo karaa tambise Leenca daawwiti Leenca daawwiti Leenca daawwiti Goota beekamaa Abbaa bartumaa loltee moosisuuni sifa maaluma Goota beekamaa Abba bartuma lolte mosisuni sifa maluma Gachana febo obdu karirse madda sibiilaan qaama sadokse cirracha xiqqaa darbatu innoo danda'e jalan dhaabatu abbaa moo'ichaa leenca daawwiti Leenca daawwiti Leenca daawwiti goota beekamaa abbaa bartumaa loltee moosisuuni sifa maaluma goota beekamaa abbaa bartumaa loltee moosisuuni sifa maaluma goota beekamaa abbaa bartumaa loltee moosisuuni sifa maaluma Waaqayyo isin haa eebbisu. Haleluuyaa, haleluuyaa. Waaqayyo gooftaan maccaa siinis maatii keessa haa eebbisu. Heetoo ishee sagaleedhaan si jalaa qabaa jirtu gooftaan bara baraan haa eebbisu. Baay'ee sagalee bareedaa. Haleluuyaa. Baay'ee Waaqayyo nu eebbisaa jira. Argamuun Waaqayyo nutti dhaga'amaa jira. Ulfinni isaaf galanni isaa hundumtuu immoo Waaqayyoof haa ta'u. Fagoof dhiyoodhaatii sagantaa kana hordofaa kan jirtan hunduma keessan ammallee irra deebinee nagaa isin gaafanna. As biyya Noorwee magaalaa Osloo waldaa Kiristaanaa warra Wangeelaa Oromoo Osloo irraatii isin qaqqabaa jira kuni. Amma walumaa galatti gara ergaa sagalee Waaqayyoo har'aa dhaga'uutti ceenaa obboleessi keenya Lubii Jeetoon waldaa Kiristokummaa waldaa Kiristaanaa Bargan irraatii kunoo gidduu keenya jiru anaa dhufu Luba Jeetoo. Fayyaa ta'e roobsan Waaqayyo si haa eebbisu. Waaqayyo waldaa warra Wangeelaa Oromoo Osloo haa eebbisu. Waaqayyoon guddaa godheen galateeffadha. Waaqayyo carraa kana waan naaf kenneef. Har'a immoo obboleessa koo Faarfataa Abbabaa wajjinis akkan tajaajiluuf Waaqayyo carraa kana waan naaf kenneef baay'een gammadaa. Obboleessa keenya Abbabaa Waaqayyo si haa eebbisu. Sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhageenyaa Waaqayyo gaariidha. Sagalee Waaqayyoo har'a walii wajjiniin kan dhageenyu macaafa abboota firdii boqonnaa 8 lakkoofsa 4 irra kan jiru gara dhumaasaa nan dubbisa akkas jedha. Utuma dadhaban iyyuu diinota isaanii ari'uu ittuma fufani. Utuma dadhabanii diinota isaanii ari'uu itti fufani. Waa'ee dadhabbii firii qabu dadhabuu irratti dubbadha. Dadhabbii ija qabu, wal'aansoo ija qabu, wal'aansoo bu'aa qabu dadhabuu. Mee gabaabsinee Waaqayyoon kadhanna. Utuma dadhabanii ari'achuu, utuma dadhabanii wal'aansoo qabu, itti cichuu ayyaana akkasii akka nu baay'iftu yaa Waaqayyo gooftaa sin kadhadha galgala kana. Sagaleen kee gaafa dubbatu, sagaleen kee gaafa afaan keetii ba'u, jireenya namaa keessatti biyya lafaa irratti waa godhee gara keetti deebi'a. Galgala kana yaa gooftaa sagaleen kee inni humna waa gochuu qabu, sagaleen kee inni seenaa namaa geeddaruu qabu, sagaleen kee isa dadhabbii namaa jabinatti geeddaruu danda'u waaqarraa akka nuuf ergitu jaalala kee haa ta'u.
yaa gooftaa an saba kanatti dubbachuudhaaf nama ga'aa miti dubbiin koos dubbii gargaaru miti dubbiin gargaaru garuu sibiraatii dhufa maqaa Yesuus Kiristoos dubbii gargaaru kan cimsu kan ijaaru kan abdii namatti godhu kan mogolee namaa jabeessu dubbii sibiraa ta'e waaqarraa saba kanaaf akka ergitu anaaf akka ergitu jaalala kee haa ta'u dadhabinni firrinni koos hin daangessin yaa gooftaa galgala kana sagalee kee isa humna qabeessaan gara keenya kottu sagaleen kee ana nama dadhabaa garbicha kee haa argatu sagaleen kee obboloota koo haala garaagaraa keessatti dadhabaa mudhukaa jiran haa argatu sagaleen kee yaa Waaqayyo gooftaa humni isaanii kan bu'e wallaansoon humna isaanii kan fixe galgala kana sagaleen kee isaan argatee isaan jabeessu sagaleen kee yaa Waaqayyo gooftaa wallaansoo isaan qabaa jiran immoo firiitti haa godhuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa dhorkaa tokko malee kottuu nutti dubbadhu nu hundumti keenya si dhageenya maqaa Yesuusiin ameen. Utuma dadhabanii diinota isaanii hin ari'u turaniyya. Waa'ee bara abboota firdii gabaabsee waa tokko dubbachuudhaaf barri abboota firdii bara saamtoti saba Waaqayyoo rakkisan akka ta'e boqonnaa 2:16 argina. Warri saamtuun saba Waaqayyoo rakkisanidha. Kanaaf Waaqayyo abbootiin firdii warra saba saaman kana warra nagaa sabaa saaman qaban warra qabeenya sabaa saaman kana keessaati Waaqayyo akka birmaduu saba isaa baasuuf abbootii firdii kaaseedha boqonnaa 2:16 seenaan saba Israa'elii bara abboota firdii keessaatti gaa seenaa saamamuu jalaa wallaansoo qabanii akka ta'etu argina. Sabni kuni gaafa abbootiin firdii kaane gaafa namni tokko ka'u qalbii isaanii gara Waaqayyootti deebisanii sana booddee immoo deebi'anii gara booddeetti deebi'u. Amala rakkisaa qabu. Amala nama dadhabsiisuu qabu. Sabni kun Waaqayyoon dadhabsiisanii boqonnaa 3 keessatti maal jedha sabni kun kakuun eeganii sabni kun anaaf hin amanamanii sabni kun isa Waaqayyo isaan Waaqayyo abbootii isaaniitii wajjin dubbadhe isa sanaaf hin amanamanii jedhee utuu dubbatuutu argina. Waan Waaqayyo isaaniif godhe warra dagatan karaa abbootii isaaniirraa warra goran kakuu eeguu warra hin dandeenye warra tajaajiltootaaf saba isaa dadhabsiisan akka ta'etu argina. Egaa bara abboota firdii akkuma beektanii dhuma geggeessaa Iyyaasuutii kaasee hamma moosifamuu mooticha Saa'olitti kan jiru baratu of keessatti qabatee jira. Waaqayyo gaa Geediyoonin waame Geediyoonii fi waa'ee namoota isaa wajjin lolatti ba'aniiti boqonnaa 8:4 irratti kitaaba nama jedhu dubbisee kan ilaallatu utuma dadhabanii diinota isaanii ari'atu turanidha. Geediyoonis egaa yeroo sabni Waaqayyoo saamamee saamichi jalaa saba kana baasuudhaaf nama Waaqayyoo isa waame akka ta'e boqonnaa 6:1 irraati in argina. Sabni Israa'el ammoo Waaqayyo irratti waan hamaan hojjetanii kanaaf Waaqayyo dabarsee waggaa 7 harka warra Miidiyaanitti isaan kenneedha. Warri Miidiyaan qabaan isaanii isaan rakkisee qabeenya isaanii saamuu horii isaanii saamuu humna isaaniitiin namoota isaanii irratti miidhaa isaan geggeessan hundumtuu saba Waaqayyoo waan rakkiseef Waaqayyo immoo isaanii fo'ee Geediyoonin isaaniif kaa'e. Egaa Geediyooniif namooti isaa dadhabbii guddaadhaan wallaansoo qaban. Utuma dadhabanii galuu humni isaanii hin buune. Wanti baay'een humna isaanii buusaa isaan garuu abdii isaanii hin kutanne waa isa kanaatu ilaalla. Tokkoffaa dadhabbii isaan dadhaban kun dadhabbii firii qabu dadhabbii ija qabu kan isa taasise inni jalqabaa waamicha isaa sirriitti adda baasee beeka Geediyoon. Waaqayyo gaafa isa waame kottu
dargaggeessa jagna nana ati warra miidiyaaniin akka namni tokko nama tokko rukututti hin rukuttaa saba kana siinan birmaduu baasaa jedheetu isa waama. Boqonnaa ja'a lakkoofsa 14 irratti isa kanatu argina. Israa'eliin harka miidiyaan jalaa siinan baasaa jedha. Waaqayyo saamamuu saba isaatii gaddee argee itti dhaga'amee Geediyooniin kaase. Gaafa Geediyooniin Waaqayyo isa waamu Geediyooniin dargaggeessa jagna nanaa jedheetu isa waame. Boqonnaa ja'a keessatti akkuma beektan seenaa isaa Geediyoonii akka ilaalcha namaatti gaafa Waaqayyo jagnatiin jedhu jagnummaa nama qabu fakkaatu. Maaliif sabni kun saamicha irraa kan ka'e warra miidiyaan jalaa waan qaban dhoffachuudhaaf boollatti holqatti da'ootti galanii achi keessa jiranii Geediyoon lafa silaa wayini cuunfanitti nama qamadii tumutu Waaqayyo itti ba'ee dargaggeessa jagna nanaa ittiin jedhe. Waaqayyo maqaan Geediyooniif kenne yeroo sanatti Geediyoon wajjin wanta deemu miti. Garuu eenyummaa Geediyoon isa dhumaa argeetu Waaqayyo eenyummaa isaa isa dhumaatiinitu isa waame. Jagnummaan Geediyoon gara dhumaatti hin argina. Itti cichee utuu humni isaan bu'in utuu hin dadhabin wal'aansoo qabeen moo'icha inni argatetu jagna isa jechisiise. Sagalee Waaqayyoo keessaatii uumama boqonnaa 17 lakkoofsa 5 gaafa dubbiftanii Waaqayyo Abrahaamitti mul'atee ati saba baay'eedhaaf abbaa hin taataa kanaaf maqaan kee Abrahaam utuu hin taane Abrahaam jedhamee waamamaa ittiin jedhe. Yeroo Waaqayyo Abrahaam ati abbaa saba guddaati ittiin jedhu Abrahaam ilma Aggaar irraa kakuu Waaqayyootiin ala godhate malee dhala tokkoyyuu hin qabu. Waaqayyo garuu fiicharii namicha kanaa at the present argeetu isa egeree isaatii Waaqayyo har'attiin waama. Maqaa Waaqayyo siif baasu eenyummaa keessa dhugaa argisiisa. Waaqayyo Geediyooniin ati jagnaa har'a boolla keessa jirtaa har'a dhokatteetu qamadii tumtaa har'a haalli kee hin fakkaatu garuu lafan siif yaade gaafa ilaaluu dandeessu akkan sirraa barbaadu gaafa taate jettu garuu ati dargaggeessa jagna saba keetiif qoricha taatu saba kee birmaduu baasu akkati taatu argeera ati kanaafi iddoon kun siif hin malu ka iddoo sanaattiin jedhe. Waaqayyo nu gargaaru. Waaqayyo waamicha inni isa waame fudhatee ka'e Geediyoon. Seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 28 irratti Yaaqoob utuu obboleessa isaa jalaa baqatee deemu gaafa karaatti itti dhi'ee dhagaa boraafatee bulee Waaqayyo wajjin gaafa wal'aansoo qabee na eebbiftu malee gassinniisu jedhee yeroo dubbate maqaan kee eenyu jennaan maqaan koo Yaaqoob jedhe. Kana booddee Waaqayyo akkasiin jedhe ati namaa fi Waaqayyo wajjin wal'aansoo qabdee waan mo'atteef nama hin dadhabne utuma hin dadhabduu utuma wal'aansoo qabdee waan mo'atteef. Ati kana booddee saba guddaadhaaf abbaan taata. Kanaaf maqaan kee Israa'el jedhamaa ittiin jedhe. Utuma wal'aansoo qabu utuma dadhabuu wal'aansoo qabee moo'ichatti ba'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 42 irratti immoo waa'ee keefaa argitu. Phexros isa booddee. Phexros wal'aansoo ittiin qabaa ture jireenya isaa keessatti Waaqayyoon duukaa deemuu nama murteeffatee ka'e garuu karaatti sodaadhaan nama raafame kan ta'e gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannifame seenaa isaarraa argina. Gaafa dubartittiin itti fokkorte ati bartuu isaa fakkaata gaafa hin jettee lakki namicha kana iyyuu hin beeku gaafa jedhe nama sodaataa fakkaata. Garuu utuma dadhabee utuma hirrina baay'ee qabu garuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin fagootti hordofa ture. Utuma dadhabuu wal'aansoo qaba ture. Yesuus itti gargar hin ba'u isaa wajjin hin deema. Gooftaa koo kana dhiisee deemuu hin danda'u jedhee wal'aansoo qaba ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu utuma hin du'initu Phexrosiin ati keefaadha ati garuu keefaa miti ati Phexrosi dhagaa hin sochooneedha sirratti mana koo ijaarradhaatti hin jedhe. Haalli Phexros keessa darbe dadhabbiif bu'aa bahii Phexros keessa darbe garuu dubbii gooftaan keenya itti dubbate sanaa wajjin adeemu. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu eenyummaa Phexros dursee wanta argeef dhagaa jabaa hin sochoone ta'uusaa waan argeef ati keefaa jedhamuun siif hin ta'u ati Phexrosiitti hin jedhu.
Efesoon boqonnaa lama lakkoofsa 20 irratti akkuma arginu waldaan kiristaanaa dhugaa baatii ergamootaatiif raajotaatti irratti cimtee dhaabbatteedha. Waldaan kiristaanaa jalqabaa barumsaa fi dhugaa ba'umsa Phexros gaafa hojii ergamootaa boqonnaa lama gaafa guyyaa 50ffaa hafuura qulqulluudhaan guutamee geeddaramee humna dinqisiisaadhaan dubbateerraan kan ka'e waldaan kiristaanaa akka hundeeffamtetu argina. Kanaaf eenyummaatti waaqayyo waamu haala kee har'aa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu dhuma kee argisiisa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Geediyoon waamicha isaa fudhate. Waaqayyo ati saba kana birmaduu baafta gaaftiin jedhee viijinii mul'ataa ta'e ifaa ta'e tokko kenneef. Yeroo tokko dadhabbiin keenya dadhabbii ta'a. Dadhabbiin keenya dadhabbiin kan ta'uu fi viijinii nuti qabnutu yookaan mul'ata nuti qabnutu mul'ata dimimmisaadha. Namni mul'atan qabalee sana hojjetaa mul'atan qabalee kana banaa waan baay'ee banuu danda'a. Yeroo gabaabduudhaaf wallaansoo qabee dadhabee biraa deebi'a. Maaliif tariitii mul'ata isaa sana mul'ata kiliirii ta'e ifaa ta'e sababii hin qabneef. Mul'ata dimimmisaa yoo fudhatee deeme namni takka deemuu danda'a garuu irkaa dukkanoofti itti dukkanoofti. Geediyoon garuu mul'ata waaqayyo isatti dubbate kana anuma nama sodaataa boollatti galee jiru kanatti waaqayyo jagna yoo anaan jedhe naaf dhugoomsu jedhe. Adda baafachuun naaf taa'e. Boqonnaa 7 keessatti abboota fudhi. Boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti akkas jedhe yaa waaqayyo kan natti dubbachaa jiru kun anuma nama sodaataa kanatu jagna yoo jetta ta'e anuma wajjiniin dhaabattee saba kana birmaduu baafta yoo ta'e milikkita naaf kennee tokkoffaan jedhe hamma mana dhaqee aarsaa si dhiyeessutti nyaataa fi wanta qalma dhiyaatu hamma neessee dhufutti adaraan deeminii diyaasuma turiitiin eegee ergaan waaqayyo achuma dhaabatee isa eegeedha boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti. Foonii fi maxinoo fideetu waaqayyo aarsaa dhiyeessee kan na waamte kun yoo dhuguma si ta'e mul'ata kana kan natti argisiisi yoo dhuguma si ta'e qalma siif dhiyeesse kana fudhadhu gaaftiin jedhu ulee ergamaan waaqayyoo qabee jiru keessaatti abiddi ba'ee qalma isaa nyaateedha. Kuni fudhatamuu aarsaa isaatii argisiisa. Kun tajaajilatti waamamee fi adda ba'uu isaa dhuguma waaqayyo fuulaa fuulatti isa geggeessuudhaaf isaa wajjin dhaabachuu isaatu argisiisa. Kanaaf mul'ata ifaa ta'e kan hin dimimmisoofne fudhachuu isaa ragaa tokko argate. Lammata boqonnaa 6 lakkoofsa 37 irratti immoo akkas jedhe amma sadaraan komatiin yaa waaqayyo waan tokkoon si gaafadha ammas ragaan barbaada. Amma immoo rifeensa hoolaa fuudheetan oobdii keessa kaa'a. Lafti gogaa ta'ee fixeensi rifeensa hoolaa kanarraa buufatu jedhee waaqayyoon kadhate. Waaqayyos akkuma inni isa kadhate godhee lafti qooraadha rifeensa hoolaa irratti garuu fixeensi bu'e. Wanta amanamuu hin dandeenye wanta sammuu namaatiif hin fudhatamne. Ammas garuu al tokko salumaan ragaa si gaafadha jedhe boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irratti. Amma immoo lafti jiidhee rifeensi hoolaa tokkittiin lafarra jirtu qooraa taatu yaa waaqayyo. Yoo kana ta'e egaa dhuguma akkatti na waamte nan beeka amma wallaansoo kana qabuudhaaf nan kaa'e waaqayyoon. Kanas waaqayyoon godhe lafti jiidhee rifeensi qooraa taate. Kana booddee egaa waaqayyo na waameera ani ka'eera jedhe. Waamicha ofii adda baafachuun deemsa gara mo'ichaatti deeman keessaas jalqabaati. Fiixaan ba'umsa argachuudhaaf waaqayyo mul'ata inni sii kenne sana dhuguma waaqayyo akka sii kenneef akka waaqayyo biraa hin taane adda baafachuun barbaachisaadha. Bara si'anaa namni ergaa namatti dubbatu akkati adda baafattuuf carraa siin kennu amiin jedhi fudhadhu jedhaniitu puushii nama godhu. Sagaleen waaqayyo garuu akkuma arginu Qorontoos duraa boqonnaa 12 lakkoofsa 29 akkasumas Tasaloniqee duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 21 irratti ilaaluun qoruun akka barbaachisaa ta'e dubbata. Waaqayyo Geediyooniin gaafa waame ragaa gaafate mul'ata saba kana birmaduu baasu waaqayyo isaaf kenne raggaasifate. Mul'ata isaa maalidhaa? Ati saba kana warra saba booji'u warra saba saamu jalaati
baaftaatti jedhe. Boqonnaa 8 lakkoofsa 23 gaafa dubbiftanii gaafa Waaqayyo moo'icha isaaf kennee sabni Israa'el nagaa guddaa argatanii sabni yaa'anii dhufaniitu Geediyooniin namumti akka kee dinqiin hin jiru ati mootiin irratti ta'ee ittiin jedhan. Geediyoon garuu waamicha isaa sirriitti waan argeef dimeemmisa keessatti tun taane fuulatti Waaqayyo irraa waan adda baafateef lakkii boqonnaa 8 lakkoofsa 23 lakkii an mootii keessan ta'uudhaaf miti. Ani warra sin saaman jalaa sin baasuudhaaf malee an mootii siniif hin ta'u Waaqayyo Waaqni keessan mootii siniif haa ta'u. Namni waamicha isaa sirriitti adda baasee hubatee moo'icha xixinnoodhaan gowwoomfamee iddoo isaaf hin taane hin qabatu. Iddoo Waaqayyoo beeka, iddoo isaa beeka, waamicha isaa sirriitti adda baasee. Amma gaa dadhabuun isa jalqabe Geediyooniin wallaansoon isa jalqabe. Waaqayyo irraa waamicha akka argate adda baafatee kana booddee tajaajilatti ba'e. Waaqayyo immoo akkasittiin jedhe. Tajaajilli itti si waame kuni karaa sirriirra deemtee utuu wallaansoon qabin utuu hin dadhabin kan itti ceetu miti. Amma waan tokko gochuuf siif ta'attiin jedhe. Innis maalidhaa? Danqaatu fuula kee dura jira. Danqaa sana kaasuuf siif ta'a. Dadhabbii firii qabu argachuudhaaf tokkoffaa waamicha isaa adda baafate inni lammaffaa immoo danqaa fuula isaa dura jiru of duraa kaasuu ture. Danqaan kun bakka lamatti hirree ilaalla. Inni tokkoffaan danqaa qe'ee keessaa ka'u. Danqaan qe'ee keessaa ka'u boqonnaa 6 lakkoofsa 25 irratti akkas jedha. Halkanuma sanatti Waaqayyo Geediyooniin iddoo aarsaa isa abbaan kee Ba'aal Waaqayyo tolfamaadhaaf ijaare diigi. Utubaa Asheeraa Waaqayyittii tolfamtuu isa naannoo iddoo aarsaa jiru sanas muri. Tuntunoo abbaa keetii isa lammaffaa isa waggaa 7 guute immoo sanammoo qalma dhiyeessuudhaaf fuudhii jedheera. Chaalenjiin tarree galee wanti sadanqu tarree galeetti dhufe. Wanti inni wallaansootti hin qabee firii argachuun isaaf ta'u danqaan tarree galeetti dhufe. Iddoo aarsaa diigee bal'inaan yeroo keenya wajjin adeemuudhaaf gaggabaabseen dubbadha. Iddoo aarsaa waaqa tolfamaa diige. Wanta Waaqayyo ulfinatti hin arganne qe'ee abbaa isaa keessaa diige. Moo'ichi kan dhufu jalqaba reformation of aaressuun namni mataa isaa irratti gaafa jalqabudha. Qe'ee keenya gaafa jalqabnu, jireenya keenya keessaa gaafa jalqabnu, wanta Waaqayyotti hin tolle, wanta Waaqayyotti ulfina hin arganne qe'ee keenya keessaa gaafa diiguutti kaanutu sabni boqonnaa argata, sabni haarawuu argata. Sabni kun akka boqotuuf warra saamaman jalaa ba'anii nagaatti akka jiraatanii fi Waaqayyo Geediyooniin mana isaanii keessaa jalqabee iddoo aarsaa waaqa tolfamaa diige. Akkasumas immoo utubaa Waaqayyittii Asheeraan Waaqayyittii dhala namaa kenniti jedhanii waaqessani kan akkasiiti. Kan akkasiis diigiittiin jedhe. Sadaffaatti immoo tuntunoo hoolaa abbaan isaa korma sanbataa kan inni guddifachaa jiru kan waggaa 7 mana keessa jiru isa kana qaliiti aarsaa dhiyeessee wanta diigamuun isaaf ta'u irratti garaa kutadhuuti diigii ittiin jedhe. Kuni murannoo guddaa gaafata. Geediyoon garuu waamicha isaa waan adda baafatee beekeef riskii fuula isaa dura jiru fudhatee adeeme. Inni kun isa mana keessaati. Inni lammataa garuu isa karaa bakkeeti. Gaafa ka'ee immoo lola kanatti deemee namoonni baay'een isaa wajjiniin lolatti ba'anii boqonnaa 7 lakkoofsa 2. Kana booddee Waaqayyo akkasittiin jedhe sabni si wajjiniin loluudhaaf ba'an kuni hin baay'atanii. Yoon moo'icha isiniif kennee jabina keenyaan moone jedhanii waa yaadanii fi warra si duukaa jiran kana keessaati amma tokko deebisiitiin jedhe Waaqayyo. Akkam goota warra lapheen keessa laafe warra sodaattuun deebi'aa jedhiinii ittiin jedhe. Danqaa kana fuulduraa kaasu ture. Namoota waamicha keetii wajjiniin hin deemne, namoota waamicha kee hin tumsine, namoota mulla keettata kee hin cimsine wajjiniin gaafa deemtu bu'aan isaa mo'amuudha. Bu'aan isaa dadhabuudha. Kanaafi warra isa dadhabsiisuudhaaf wajjin deeman kana, warra sodaatanii sodaatanii dhaqan kana, warra haamileen isaanii bu'ee haamilee isaa buusuudhaaf deeman kana Waaqayyo waan argee fi isaaniin of biraa deebisennaan gaafuma sana nama 22,000tu biraa deebi'eedha.
boqonnaa torba lakkoofsa irratti immoo ammayyuun baay'atanii jedha nama kuma kudhantu biratti hafe ammayyuun baay'atanii kanaafi of biraa deebisi warra danqaasitti ta'an galma kee bira akka hin geenye dadhabdee akkuma dadhabdee haftu kan si godhan garuu galma kee ija akka hin argine kan si godhan baay'ee si wajjin jira waan ta'eef warra kana of biraa deebisee kana booddee lagatti geessiiti akkaataa isaatti bishaan dhugan ilaali warri kaan akka sareetti jilbeenfatanii dhuganii warri kaan harka arraba isaaniitiin bishaan dhuganii waaqayyo akkas ittiin jedhe warra 300 warra arraba isaaniitiin bishaan dhugan kanaan saba kana nama oolchaa warra kaanii of biraa deebisi ittiin jedhe. Geediyooni waaqayyoon dhaga'uu waan shaakaleef mul'ata argatee mul'ata argachuu isaa duwwaa miti qajeelfama waaqayyo isaaf kennu immoo dhaga'eetu akka waaqayyo isaan jedhe godhe. Waaqayyo nu gargaara. Waaqayyo irraa mul'ata fudhannee waaqayyo irraa dhageenyee waaqayyo irraa isa dhageenye immoo gaafa hojiirra oolchine gaafa danqaa kaasne yeroo sana firii argachuutti deemsi keenya walakkaa bu'eera jechaadha. Maaliif nama garaa kutatee wajjiniin loluutu isaaf ta'a wanta ta'eef. Namni garaan kutanne deemee garaa namaa moogessa. Nama yaaddessaa, haamilee namaa kuffisaa, mul'ata ofii akka namni hin argine nama godha. Kanaaf Waaqayyo namoota kumaatamaan lakkaa'an Geediyoon biraa deebise. Wanta sadaffaa inni godhe Geediyoon kutannoo guddaa yookaan murannoo guddaa argisiise. Boqonnaa torba lakkoofsa 9:11 isa kana argina. Murannoo guddaa inni argisiise gaafa qeebbaa isaatii iddoo aarsaa waaqa tolfamaa diiguu namoonni naannoo isaatii jeeqamsa guddaa kaasani. Namoonni Ba'aaliif sagadanii dubbii guddaa kaasanii namni kana godhe ajjeefamuutu isaaf ta'a jedhanii hamma roora isaaniitti ga'an. Geediyoon garuu riskii fudhate maaliif waamicha isaa wanta adda baasee beekeef. Waamicha isaa keessatti immoo Waaqayyo karaa osirriirra deemte tun taane bu'aa ba'ii qaba wallaansoo qabda sana keessa darbitee garuu mo'ichatti baata jedhee Waaqayyo waan isa waameef murannoo guddaadhaan chaalenjii sana fudhate. Namni kana godhe duutu isaaf ta'aadhaan ganama gaafa ka'an. Isaanin sodaatee halkan iyyuu diigu malee garuu diigeera. Wanta diiguun isaaf ta'u diigeera. Murannoo guddaadha. Qeebbaa isaatii keessatti haara'umsi inni jalqabe murannoo guddaadha. Namni kana godhe ajjeefamuutu isaaf ta'aadhaan gaafa sabii iyyanii abbaansaa Ba'aaliif isintu falmaa yoo falmate innumta falmatu malee jedheetu ilma isaarra gore. Maaliif murannoo ilma isaatii argee murannoo Geediyoon argeetu abbaan isaayyuu gara ilaalcha Geediyoonitti deemaa jira. Kutannoon barbaachisaadha. Murannoon barbaachisaadha. Mul'ata qabdaa, Waaqayyo biraa dubbii dhageesse qabdaa, ergaa fudhatte qabdaa, ergaan kee immoo bu'aa ba'ii qabaa. Bu'aa ba'ii sana keessa darbitee kutannoodhaan itti adeemuu barbaachisa. Deemee garuu achi qeedhaa diigee of biraas deebisee dhufee amma Waaqayyo akkasitiin jedhe warra diina keetii warra miidiyaan kana harka kee keessa buusaa ka'iitii itti duuluuf qophaa'ii gaafa inni ittiin jedhu murannoon isaa inni dhumaa persentiin xinnoon tokko sodaan keessa isaatti haftee keessa isaatii qullaa'utu irra ture. Akkasitiin jedhe Waaqayyo. Boqonnaa 7:9 itti duuluu yoo sodaatte garuu ka'ee dhaqeetii dhokadhuutii dunkaana warra miidiyaan jalaatii waan isaan jedhanii dhaggeeffadhu yeroo sana humna godhatta yeroo sana kutannoon kee persentii 100 ta'aattiin jedhe. Naa'osaa tokko fudhatee dhaqeetu waan jarri dubbatan dhaggeeffate. Jarri kee warri miidiyaan inni tokko hiriyaa isaatti abjuu argetu itti mature akkas jedha. Lakkoofsa 13 kaastanii. Kunoo bittilleen garbuu tokko konkolaachaa gara buufata warra midiyaanitti gadi hin dhuftee innis dunkaana tokkotti bu'ee buqqisee hin garagalchee kanarratti dunkaanichi hin kufee jedhe. Hiriyaan isaas kun billaa Geediyoon ilma Yoo'aas nama Israa'elitti hiikama malee waan biraatti hin hiikamu. Waaqayyo akkasitti warra miidiyaanii fi loltoota isaanii hundumaa harka isaatti dabarsee kennuu isaati jedhee deebiseefidha.
namni waaqayyo isatti dubbatee confirmationii dhugoonfatee waaqayyo biraa ba'ee riskii fudhatee qeebbaa isaatii waan baay'ee diigee galma isaa argee fagootti garuu sodaan tokko keessatti haftee isa waaqayyotti dubbatee isi jajjabeesse caalaa isa warri diina isaatii kufaatii isaanii dubbatan dhagayeetu haamilee godhate waaqayyo nu gargaaru. Dubbiin waaqayyoo hin caala. Dubbii waaqayyootti iddoo kennuun barbaachisaadha. Kanaaf gaafa dhaggeeffatu warri miidiyaan saayikoloojikali akka isaan kufan dhagaye. Waaqayyo harka isaa keessa akka buuse yeroo arge kana booddee ka'aniitu itti ba'anidha. Akka nuti of beennutti nun beeku diinni keenya. Akka Geediyoon of beekutti isan beekan jirra. Billaa Geediyooni kuni inni warra miidiyaan hin balleessaa hin fixa waaqayyo isaa wajjin dhaabatee nu balleessuudhaaf jedhaanitti dubbatu warri diina isaati. Inni garuu itti deemee galma isaa sana harka keessa galfachuudhaaf sodaata ture. Kanaaf kutannoo sadhumaa akka inni kutatuuf waaqayyo ganda warra miidiyaanitti geessee abjuu isaan namoota sanaa isa dhaggeeffachiise. Riskii fudhachuudhaaf namni of hin kennu yennaa ta'e firii ija qabu argachuun rakkisaa ta'a. Namni harbuu isaa eeggatee ija isaa nyaataadha. Wal'aansoo namni godhe, namni obse, namni danda'e ija isaan argata. Firiin dadhabbiin keenya firii ija qabu akka godhatuuf kutannoo barbaachisa. Inni arfaffaan Geediyoon waan kan inni godhan utuu dadhabanii diina isaanii hin ari'atu turanidha. Boqonnaa 8 lakkoofsa 10. Geediyooniif jarreen 300 isaa wajjin turan hamma laga Yordaanositti adeemanii lagicha hin ce'anii utuma dadhabanii iyyuu diinota isaanii ari'uu ittuma fufanidha. Mandara Suukoot yommuu ga'an Geediyoon namoota achi jiraataniin jarreen na duukaa jiran kun dadhabaniiru adaraa buddeena kennaafi ani immoo Zeebaaf Zalmuunaa mootota miidiyaan hordofaan jira jedhe. Gurguddoonni Suukoot immoo deebisanii loltoota keetiif buddeena akka kenninuuf Zeebaaf Zalmuunaa harka kee keessa galfattee taaree jedhanidha. Saba kana birmaduu baasuudhaaf waamamee riskii fudhatee kutatee kan inni isaaniif loluudhaaf ba'e sabni kuni wanta isaan dubbatan garuu wanta haamilee isaa buusuudha. Namooti na wajjin jiran kun dadhabaniiru garuu lolarra jirra. Garuu isiniif wallaansoo qabaa jirra. Garuu isiniif nagaa dhabaa jirra. Garuu isiniif qe'ee keenya baane maaloo jara kanaaf nyaata kennaa jennaan warra Zeebaaf Zalmuunaa mootii taaree beerre ragaanati moo'icha kee nutti argisiiftu akka qallaba sii kenninuuf akka isin nyaachifnuuf wanti qabatamaa nutti argisiiftu beerree. Geediyoon garuu waamicha isaa wanta argeef danqaa fuula isaa dura jiru kaasee kutannoodhaan chaalenjii isa jiru waan argee kutatee ba'ee fi dubbiin isaan dubbatan haamilee isaan buufu. Gaafan deebi'ee dhufe garuu nanna keessa reebee isin cicciraa jedhee bira darbe. Achi immoo darbee warra Phineel bira dhufeedha. Warra Phineel bira gaafa dhufu maaloo jarri loltuun isiniif lolan kun isiniif warri manaa ba'an kun waa'ee keessaniif wallaansoo guddaa warri qabaa jiran kun dadhabaniiru. Nyaata kennaafi jennaan. Beerre kanatti mo'atte moo'icha kee maal nutti argisiifta akka nyaata isaaniif kenninuuf. Gaafan deebi'ee dhufe riqaa kana nan jigsa sinan balleessaa. Garuu utuma dadhabanii utuma beela'anii garuu galma isaanii arganiiru. Galmi isaanii beela'uu keessatti raawwatu. Galmi isaanii dadhabuu keessatti raawwatu. Galmi isaanii kophaa ta'uu keessatti raawwatu. Galmi isaanii haamilee bu'uu irratti raawwatu. Galma isaanii fagootti waan arganiif loltoota warra mootota warra miidiyaan harka isaanii jala galchatanii moo'icha akka argatan waan fageessanii arganiif utuma dadhabanii itti fufan. Har'a tarii utuma dadhabduu wallaansoo kan qabaa jirtu yoo jiraatte tokko ce'ee gaaf jettu tokko gaafa dhufu tokko darbine gaaf jedhan
tokko dhufa. Mana abbaa isaatii kan waaqa tolfamaa gaafa inni diigee du'uutu isaaf taadhanii sabni gaafa irratti ka'an sana bira darbee dhufe. Amma immoo yeroo loltuun isaa jala beelaan nyaata kennuuf jedhee gaafa inni yaadu nyaata kennuuf didan ammas darbee deeme. Seenaa Yaaqoobii yaadatu. Boolla bishaanii gaafa qote. Darbee qote. Utuma dadhabanii ari'achuun firii nama argamsiisa. Utuma dadhabanii wallaansoo qabuun ija namaa argamsiisa. Tifoozoo barbaachisaaf yoonnaa deemne iddoo tokkotti immoo haamileen namaa rukutamee booddeetti deebi'uu dhufa. Geediyoon garuu tifoozoo namaa barbaada. Ayii ani isiniif jedhee haamileen isaan bu'u. Anoo galma koo argeera. Waaqayyo kan na waame saba kana warra saaman jalaa saba kana birmaduu baasuudhaaf kan ammoo waaqayyo wannaan raawwataa wanta jedheef dadhabbii isaatti vaalii guddaa ta'uun kennin galma isaa ilaaleetu wallaansoo deemee akkuma waaqayyo isatti dubbate gurguddoota warra miidiyaan waaqayyo harka isaa keessa buuse. Utuma dadhabuu wallaansoo qabe. Utuma wanti haamilee isa buusu jiru jabaatee wallaansoo qabe. Sana booddee garuu mo'icha argate. Boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti akkas jedhe. Warri miidiyaan harka Israa'elootaa jala erga galanii deebi'anii mataa isaanii ol hin qabanne. Ameen. Bara Geediyoon keessa biyyichi waggaa 40 gabiitti jiraateedha. Geediyoon utuma dadhabuu wallaansoo qabuunsaa utuma dadhabuu obsee tattaafachuunsaa diinonni isaa akka isaan mataa ol hin qabanne godhee bara isaa keessa immoo sabni kun waggaa 40 nagaatti gabiitti jiraateedha. Akkuma sila isiniin jedhee utuma dadhabanii diinota isaanii nari'u turanidha. Dadhabbii ija qabu dadhabuutu barbaachisaadha. Wallaansoon keenya baay'eedha. Akka sabaatti, akka dhuunfaatti wallaansoo baay'ee qabna. Wallaansoo nuti qabnu kun kan nuti itti dadhabnu kun garuu ija akka godhatuu fi tokkoffaa wallaansootti waamamne kana beekuutu barbaachisaadha. Maal akka wallaansoo qabuuf na waame Waaqayyo. Waan irratti wallaansoo qabnu sana filachuun barbaachisaadha jechuudha. Beekuutu barbaachisaadha. Geediyoon waamicha isaa beeka. Lammata immoo chaalenjii dura kaa'e Waaqayyo. Qe'ee keessanii jalqabiitii wanta waaqa tolfamaa diigii ittiin jedhee hin diigee sadaffaa immoo gaafa inni kana diigu rakkinni kan biraan biraa ka'ee ajjeefamuutu isaaf ta'a baduutu isaaf ta'a gaafa jedhan riskii sana fudhateetu kutannoodhaan ba'e. Waaqayyo isanatti dubbate naaf raawwata jedhee kutannoodhaan ba'e. Utuma dadhabuu garuu booddeetti hin deebine. Utuma dadhabuu Waaqayyo immoo dura isaatii diina isaa waan ari'uuf jabaatee deeme. Buleetti tokko buleetti koo har'a kan wallaansoo gurguddaa qabdu yoo jiraatte. Wallaansoon kee kan baay'ate yoo jiraate. Namas bira dhaabatu. Nama mataa siif qabu yoo dhabde. Kanaaf abdattee jarratti kaattu qooda si jabeessuu kan haamilee si buusu yoo ta'e jabaadhuu wallaansochi qabe. Utuma dadhabduu ari'uu biraan deebi'een. Waaqayyo innis waame amanamaadha. Waaqayyo galma kee argee si waame. Waaqayyo har'a keetu hin taane borii kee ilaala. Har'a garuu bu'aa baay'ee keessa darbina. Kanaaf har'a kan inni isiniin jedhu waamichi nuti itti waamamne wallaansoo qaba. Har'a sin rakkannaa borii sin rakkanna. Garuu dhumni keenya rakkina miti. Baay'ee rakkannaa garuu badduun baanu. Hin ari'atamnaa garuu hin dhumnu. Waaqayyo inni nu waame amanamaa waan ta'eef jabaannee wallaansoo keessa jirru akka qabnu Waaqayyo nu gargaaru. Utuma dadhabnu akka ari'annu, utuma dadhabnu akka wallaansoo qabnu, utuma dadhabnu waamicha keenya ilaallee akka deemnuuf Waaqayyo nu gargaaru. Ameen. Kadhanname Waaqayyo. Utuma dadhabanii
in ari'atu turanii. Yaa Waaqayyo gooftaa har'a haamileen isaanii kan biyyoonnaa jiraatan wallaansoo qabuutti ka'anii garuu kan dadhaban tattaafatanii galma isaanii bira ga'uu kan dadhaban kan humna isaanii fixan kan haamileen isaanii bu'e maqaa Yesuus Kiristoosiin akka jabeessitu jaalala kee haa ta'u. Gamaaf gamatti galma isaanii arganii xumura isaanii arganii garuu karaatti bu'aa ba'iitti baay'achuu irraa kan ka'e yaa Waaqayyo humni isaanii kan laafe sagalee kee har'a dhufeen humni isaanii haara'u. Yaa gooftaa utuma dadhabnu jabaannee akka wallaansoo qabnuuf utuma dadhabnu utuu haamileen keenya hin bu'in utuu harka hin kennin wallaansootiin waamta keessa dhaabannee qabuu akka dandeenyuuf ati nu gargaari. Dubbiin kee gara keenya dhufee keessa keenyatti hiddaaf hundee haa yaafatu. Dubbiin kee gara keenya dhufee dukkana fuula keenya duraa haa ibsu. Dubbiin kee gara keenya dhufee wallaansoo keenya keessatti humna nuuf haa ta'u. Ameen. Dadhabbii ija qabu akka dadhabnuuf, dadhabbii galma gaarii qabu, dadhabbii xumura gaarii qabu akka dadhabnuuf har'a yaa Waaqayyo gooftaa kan inni nurraa barbaachisu riskii fudhachuu akka dandeenyuuf ati nu gargaari. Geediyoon waamicha isaa adda baafatee danqaa fuula isaa dura jiru kaasee kutannoodhaan akkuma hamma dhumaatti wallaansoo qabe haamilee akkasii akka nuuf laattu, jajjabina akkasii akka nuuf laattu, humna akkasii akka nuuf dabaltu jaalala kee haa ta'u. Ameen. Ayyaanni kee har'aa bor nu haa gargaaru maqaa Yesuusiin. Ameen. Eebbifama. Haleluuyaa. Waaqayyo gooftaan maccaa yaa eebbisu obboleessa koo luba jeetoo. Waaqayyo dhugumaan sagalee yeroo kanaaf nu ta'u sagalee nu barbaachisu nutti dubbate. Waamicha Waaqayyoo adda baasanii beeku. Gufuuf gufaatii dandamatanii atuuma dadhabanii galma ofii ilaalanii adeemu. Waaqayyo gooftaan maccaa yaa eebbisu obboleessa koo hojjetu. Tajaajila kee jiruuf jireenya kee haa eebbisu. Isa kanaan dura tajaajilte caalaa Waaqayyo bifa addaatiin sagalee isaatiin si haa guutu ammayyuu dabalee daddabale. Ameen. Firoottan koo dhugumaan Waaqayyo nutti dubbate. Waaqayyo dhugumaan jireenya keenyatti dubbateera. Waaqayyo sagalee kana nu ergeera. Waaqayyo koo yeroo iddoo tokko keessaa nama baasuu barbaadu, yeroo nama jabeessuu barbaadu waan biraa godhamne sagalee ma ergaa. Sagalee kanas erge isaanis fayyise. Jedhee caafa. Kanaaf Waaqayyo har'a sagalee fayyisu, sagalee jabeessu, sagalee haala keenya keessaa nu baasu nutti erge Waaqayyoon guddisnee galateeffannaa maqaan Waaqayyo gooftaa maccaa kana eebbifame haa ta'u. Obboleessa koo Abbabeedhaa wajjin Waaqayyoon waaqessinameetu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u obboleessa koo luba jeetoo Waaqayyoo dachaa si haa eebbisu. Hamma dhumaatti si haa dhaabu. Waaqayyo inni nu waame amanamaadha. Egaa nama bara hamaa keessa darbee immoo bor bu'aa buusu Waaqayyo nu na godhu. Nadabdadha Waaqayyo nu gargaara. Yeroo tokko faffageessaa daa jedhanii labsii baasanii biyya keenyatti nan yaadadha. Faffageessaa daa jedhanii dirqama gadi buusanii barri faffageessanii da'uus hin darbee. Faffagaadhaa deemaatu dhufe amma immoo gargar. Barri kunis hin darbaa. Ameen. Bara kan biraatu immoo dhufaa bara isa dhufu sana keessa inuma dabarra nuti. Ameen. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf jannamootaa nagaa daafuraan haadhaaf malee jedhamni warri jedhan. Daafuraan haadhaaf malee lammii isaaf hoomaa hin goonee isa jedhani. Ijoollee Waaqayyoo immoo dhaabannee saba keenyaafis Waaqayyoofis namoota bu'aa buusan Waaqayyo nu haa godhu. Eebbifamaa sagantaa keenyatti ceena.
kootam goote jaalala ganama isammaa miti isheetti ijoollummaa yemmuttiin si waamu isana gugguuftu amma maal tammaate kan garaa jabaattu bichaa kootam goote jaalala ganama isammaa miti isheetti ijoollummaa yemmuttiin si waamu isana gugguuftu amma maal tammaate kan garaa jabaattu na wajjin adeemtee miilli kennii tofne darri si qabatee wayyaan kee moofofne maal taate maaliif maaluma gaddite jaalala dur qabdu maaliif gadi dhiifte gargaaraan kee ana guyyaa dadhabbii kee ana toosittaana maal gadde garaan kee gargaaraan kee ana guyyaa dadhabbii kee ana toosittaana maal gadde garaan kee bichaa kootam goote jaalala ganama isammaa miti isheetti ijoollummaa yemmuttiin si waamu isana gugguuftu amma maal tammaate kan garaa jabaattu cimsiitii of ilaalii dhaabbiin kee maalirraa nakkanaan si ga'ee hin jabaatin garaa galagalii ilaalii eessaa waliin dhufne maaliif irraanfatta waadaa waliif seenne anoo sin dagadhu barruu koorra jirta otuun si jaalladhu maaf abdii kutatta anoo sin dagadhu barruu koorra jirta otuun si jaalladhu maaf abdii kutatta waanan si qopheesse anoo baay'een qaba sichinoo si dhaabaa fuudhee gaara gubbaa hirrina kee guuteen dukkana kee ibsa jaalala dur qabdutti deebi'i maleessa akka kaalimattoo si kaalimadheera qofaa miti matoo si wajjinan jira akka kaalimattoo si kaalimadheera qofaa miti matoo si wajjinan jira bichaa kootam goote jaalala ganama isammaa miti isheetti ijoollummaa yemmuttiin si waamu isana gugguuftu amma maal tammaate kan garaa jabaattu na wajjin adeemtee miilli kennii tofne darri si qabatee wayyaan kee moofofne maal taate maaliif maaluma gaddite jaalala dur qabdu maaliif gadi dhiifte anoo sin dagadhu barruu koorra jirta otuun si jaalladhu maaf abdii kutatta anoo sin dagadhu barruu koorra jirta otuun si jaalladhu maaf abdii kutatta Israel simbusu zinnisu muchako narawada isansi warege kapuko urji waka ijikeni nara dende simba isa
cirracha galaanarra baay'ee Israa'el simbuusu sinniisu mucaakoo narraan waddaa isaan si wareegee qabuu urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee. Irkoo kan si ta'u gachanni kee ana isaan si wareegee harka keettan kenna dubbadhee sinniisu anaan raawwadha baay'ina diina kee otuu laaltuu dhabda Israa'el simbuusu sinniisu mucaakoo narraa wadda isaan si wareegee kakuu urjii waaqaa hojii keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee urjii waaqaa hojii keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee. Hundumti isaan harkaa gatiin dadhabbii kee beenuu garbicha koo lafaan si erge hirrina keen guutaa qawwaa kee silaalee anoo sin dagadhu ati mamin malee Israa'el simbuusu sinniisu mucaakoo narraa waddaa isaan si wareegee qabuu urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee. Aduun kee deebitee hillittum lammaffaa. Ameen. Ana toosi waamee maaltu sitti naafa. Israa'el jabaadhu hinna hin garaan kee. Adda keen ilaalu dhaabatee dinni kee. Israa'el simbuusu sinniisu mucaakoo narraa waddaa isaan si wareegee qabuu. Urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee. Irkoo kan si ta'u gachanni kee ana isaan si wareegee harka keettan kenna dubbadhee sinniisu anaan raawwadha baay'ina diina kee otuu laaltuu dhabda Israa'el simbuusu sinniisu mucaakoo narraa wadda isaan si wareegee kakuu urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee urjii waaqaa iji keenya ilaalaa danda'ee simbaa isaa cirracha galaanarra baay'ee. Sun eebbisu. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Waaqayyo siin illee haa eebbisu. Abbabee siin Waaqayyo eebba isaas irratti dhangalaasu. Maatii kee irratti dhangalaasu. Ameen. Sagalee si jalaa qabaa turte. Eetoo Waaqayyo haa eebbisu. Sagalee bareedaa kenneef kana Waaqayyo eessatti eegee guddisee amma bara baraatti
wajjin haa ta'u. Guddisnee Ameen. jaallan Abbabeen faarfannaa isaa kana bara CD fi kaaseetiin hin baay'enne keessa sanbatuma dhuftu kanumaan waaqeffannaa turre waldaa keenya keessatti laphee amantootaa keessatti iddoo addaa qabdaa Abbabee Waaqayyo gooftaan maccaa inni bara kana hundumaa seegee si tiksee mana isaa keessa si dhaabe amma dhufaatii isaatiitti si wajjin haa ta'u. Eebba Ameen. kun eebba guddaadha. Waaqayyoon guddisnee galateeffannaa. Kabajamtootaaf jaallatamtoota daawwattoota keenyaa kun magaalaa Osloo waldaa kiristaanaa warra Wangeelaa Oromoo Oslooraati kan isinii darbaa jiru waaqeffannaa sanbataati. Ergaa sagalee Waaqayyoo kan nuuf fidanii lubaa jeetoodha. Faarfannaadhaan kan tajaajile immoo obboleessa keenya faarfataa Abbabee Tamaskeenii fi maatii isaati. Egaa sagantaa keenyaa gara xumuraatti fidaa jirra. Isa fuuldura garuu mee obboleessi koo Abbabeen Waaqayyoon nu galateeffate faarfannaa tokko immoo eega nu dhageessisee booda lubi jeetoon eebba isa xumuraadhaan sagantaa keenya nu xumuruu mee akkasittiin adeemna. Abbabeen mee waan keessa isaa jiruun Waaqayyoon nu galateeffateetu faarfannaa dhageessisaa sabooddee lubi jeetoon eebba lubaa fi galata sagantaadhaan sagantaa keenya nu guluuf. Toleen galateeffannaa Waaqayyooni. Bara hundumaa dabarsitee bara hundumaa kan jiraattu mootii waaqaaf lafaa jiraataa bara baraa guddaa gurguddootaa ati karaadhaa ati dhugaadhaa ati jireenyaadhaa sirraan kan ka'e jiraannee addana geenye sirraan kan ka'e boolla diinni qote irra tarkaanfanne sirraan kan ka'e bidiruu caccabaa keessaan ceenee addana geenye. Kanaaf si galateeffannaa galatatu siif ta'a ulfinatu siif ta'a. Maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin galannii fi ulfinni guddaan siif haa ta'u. Ameen. Yaa Waaqayyoo yeroo kana obboloota laayinii kanarra jiraatanii fayyisuu kee gargaarsa kee eeggataniif nan kadhadha. Maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkubi sodaachisaan kun dhukkubi xinnaa raase dhukkubi mootota raase dhukkubi maatii raase yeroo kana maqaa Yesuus Kiristoosiin balbala isaaniitti hin dhiyaatin. Israa'eloonni michichila mana isaaniitti dhiiga hoolichaa dibanii gama tokkotti yeroo dukkanaa'u Israa'elotaaf ifa ture. Cabbiin bar tokko gama tokkoon yeroo roobu isaaniif garuu aduutu ba'aa ture. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin nan jedha bara hamaa bara sodaachisaa bara gaggalagalaa kana keessatti mallattoon ijoollee keetti hadibamu adda isaaniitti hadibamu dhala isaaniitti hadibamu balbala isaaniitti hadibamu inni diinni karoorse inni seexanni karoorse irran ga'in nan jedha yeroo kana yaa Waaqayyo sin kadhadha. Ilaa dhukkuba kanaan qabamanii aadaa kan jiran kan seexanni mataatti raasaa jiru hinduuta kan ittiin jedhu seexan kan seexanni sodaachisaa jiru maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin iddoo ciisan sanaa siree baadhatanii akaan nan jedha maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin warri mana isaanii keessa ciisanii jiran warri mana yaalaa ciisanii jiran warri iddoo garaagaraa ciisanii dhukkubfatanii fayyisuu kee eeggachaa jiran maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyisuun kee keessa haa darbu. Lafee isaanii keessa haa darbu, dhiiga isaanii keessa haa darbu, marummaan isaanii keessa haa darbu, kaleef ribuu isaanii keessa haa darbu. Fayyisuun kee maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin saba kanaaf haa ta'u. Ameen. Ammoo yaa Waaqayyo sin kadhadha. Saba keenyaaf aduun tola haa ba'u. Ijoolleen abbaa haadha malee hafaa jira. Daa'ima haadha malee bakkeetti hafaa jira. Namoota dhimma kana keessaa hin qabne waan isaa hin beeknetu garmalee du'aa jira. Hafuurri nama ajjeesu biyya keenya keessa adeemee jireenya nama balleessaa jiru kun maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin
Akabamu. Nan jedha. Dhiiga Aabeliif ati kan falmite. Dhiiga namaa kan dhangalaasu dhiiga isaatu dhangalaa jedhamee caafamee jira. Maqaa ilma Yesuus Kiristoosiin dhiiga namaa kan dhangalaasan akkuma dhiigi Naabutee iyyate dhiigi hin iyyata. Gooftaa gatii dhiigaa kan baasu si'i. Gatii dhiigaatiin bitamne. Dhiiga keetiin bitamne. Dhiigi kee yeroo hundumaa haaraadha. Dhiigi kee qulqulluudha. Dhiigi kee nama qulleessa. Dhiiga dhangala'eef immoo dhiiga keetu falma. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin dhiiga biyya keenya gooftaa keessaa dhangala'aa jiru. Ilaa lixa Oromiyaa gooftaa kibba Oromiyaa iddoo garaa garaatti dhiiga namaa dhangala'aa jiru. Biyyattii keetti dhiiga namaa dhangala'aa jiru. Maqaa ilma kee Kiristoosiin ati falmuun jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo saba kanaaf nan jedha. Yaa Waaqayyo saba kanaaf ati ka'i. Ilaa saba kanaaf ati ka'i. Saba kanaaf hiikisaa si bira. Saba Israa'eltu ka'ee falate miti. Situ nama kaaseef. Situ yaa Waaqayyo yaadatee rakkina isaanii ilaalee gooftaa saggoo isaanii saleelate ilaalee dhibee isaanii rakkoo isaanii dafqa isaanii ilaalee kan yaa Waaqayyo garaan si jibbe si. Isaanoo yaadanne saba kanaafis akkasuma maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin ka'uufiin jaalala kee haa ta'u. Saba kanarratti eeggadhu. Saba kanarratti ulfina kee eeggadhu. Sabi kun saba si waaqessuudha. Sabi kun saba dhugaa kee beekuudha. Sabi kun saba lapheesaa siif kennee siif jiraataa turedha. Yaa Waaqayyo sabi kun hiyyeessa waa tokko hin qabani, waa tokko hin beekani. Dhiiga dhangalee yaa Waaqayyo ati gumaa baasi. Galanni guddaan siif haa ta'u. Akkasuma ammoo yaa Waaqayyo warra laayinii kana kennanii itti dadhabanii yaa Waaqayyo akka tajaajiluuf qaawwaa kana banani obboleessa koo maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos ati gargaari. Maatii isaa gargaari. Mana isaa gargaari. Tajaajila isaatti gargaari. Sirraan kan ka'e ittiin hir'atin. Sirraan kan ka'e qaawwaan isaa hin argamin. Sirraan kan ka'e Waaqayyo ati harkaanfatu. Asaasitti kenneera. Ilaa miidiyaan kana caalaa aballatu. Adagaagu adeemu ati harkaanfatu. Hajiru. Seexanaa hagu. Harmiyaa seexanaa wal hadiigu. Ammayyuu ati laayinii kanarratti warra hojjetan hundumaaf ayyaana kee baraara kee baay'isi. Obboleessa keenya nu tajaajile ati eebbisi. Mana isaa eebbisi. Jireenya isaa eebbisi. Bultoo isaa eebbisi. Tajaajila isaa eebbisi. Ergaasi fuudhi. Ati nutti laatte kana immoo hamma dhumaatti fuudhee deemuu akka dandeenyuuf nu gargaari. Maqaa gooftaa Yesuus. Ameen. Na jaalata gooftaan baay'ee na jaalata. Na jaalatam Yesuus na mararsiifata. Irra daddarba koo kan natti hin lakkoofne. Qooda cubbuu kootii lubbuu isaa naaf kenne. Na jaalata gooftaan baay'ee na jaalata. Na jaalatam Yesuus na mararsiifata. Irra daddarba koo kan natti hin lakkoofne. Qooda cubbuu kootii lubbuu isaa naaf kenne. Maal jaalala akkasii kan deebisaa hin qabne. Baddaraaf gammoojjii kan hin murteessine. Dukkanaaf roobaasaa hin sodaatu malu. Kaadhaaf dachaa ba'ee kan nama barbaadu. Na jaalata baay'ee na jaalata. Na jaalatam Yesuus na mararsiifata.
Akka darba koo kannatiin lakkoofne qooda cunqootti lubbuu isaanaaf kenne. Akka dhala dhaabaa akka ilmaa tokkichaa na guddise gooftaan na galateeffachaa. Yeroo mucummaa koo dabdee na deemsisee nama biraa miti isatu na guddise. Na jaalata gooftaan baay'ee yaa jaalata. Na jaalata Yesuus na mararsiifata. Irra daddarba koo kan natti lakkoofne qooda cunqootti lubbuu isaanaaf kenne. Gatii oolmaa kee balbaasu kabbee dhufu fuula kee atoo fuuldura filannaa ta'uu kee. Gatii oolmaa kee balbaasu maal kabbee dhufu fuula kee atoo hundumaan guutuudha galannaa ta'uu kee. Sinkapheen as ga'e anooga sinnisu eekamsi mootota sirraana deebisu. Gatii oolmaa kee balbaasu maal kabbee fuula kee atoo guutuudha galannaa ta'uu kee. Gatii oolmaa kee balbaasu maal kabbee fuula kee atoo hundumaan guutuudha galannaa ta'uu kee. Gatii oolmaa kee balbaasu maal kabbee fuula kee atoo hundumaan guutuudha galannaa ta'uu kee. Haleluuyaa, haleluuyaa. Eebbifamii Abbabee Waaqayyo gooftaa fayyisaa si'a eebbisu ammallee dabalee daddabalee seenis maatii keessa eebbisu lubaa jeetottan dabarsa. Qalbii keenyaaf yaada keenya gara Waaqayyootti ol fudhannee eebba fudhannaa. Waaqayyo si'a eebbisu si'a eegus. Ameen. Waaqayyo fuula isaa siif haa ibsu sitti haa araaramus. Ameen. Waaqayyo fuula isaa gara keetti deebisu nagaa isaa siif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, Waaqayyo Ilmaa, Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoon. Ameen. Ameen. Eebbifama. Waaqayyo gooftaan maccaa si'a eebbisu Jubaal Bojeetoo. Egaa guyyaa har'aa walumaa galatti karaa garaagaraa kan nu tajaajiltan faarfannaadhaan obboleessa koo Abbabeef maatii kee akkasumas immoo sagalee Waaqayyoo kan nu fiddee lubaa jeetoo fagoof dhiyoo teessan immoo akkuma kanaa sagantaa yeroo keessan laattanii sagantaa kanaa hordofaa kan turtan kan jirtan daawwattootni keenya hundumti keessan Waaqayyo gooftaan maccaa sinaa eebbisu eebba Waaqayyoo keessaa turaa Waaqayyo torban fuuldura keenya kana jiru torban eebba hunduma keenyaaf haa godhu. Egaa faarfannaa tokko as na biraatii isin affeeruudhaan nagaa isinitti dhaama. Yeroo eebbaanaa qabaadhaa nagaa Waaqayyootiin. Amma you jira gofta bira
Nutinine mabdin jira Gargarsa harkasanu dirir sera Nutinine mabdin jira Gargarsa harkasanu dirir sera Abdin jira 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 Gelata Abana Fami dagina kinikana kukulamne Asbana Witu galata dagisisna Wadatasa lafe inni chalan kufe Irrawane sagale jira jirenya nargata Galatane Jirachuf mirgat sarbamne Ala barabara godin sunif kena Wagedo patira manane kana Wala tasa lafe inni chalan kufe Irrawane sagale jira jirenya nargata Wala tasa lafe inni chalan kufe Irrawane sagale jira jirenya nargata Abdin jira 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 Amma yujra abdin jira Amma yujra kofta bra Amma yujra abdin jira Amma yujra kofta bra